Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota YouTube chaanaalii Ummi Zakariyaa, akkam naga jirtu? Fayyaa keessanii? Annaga alhamdulillah. Baga nagayaan dhuftan isiniin jedha. Warroonni haaraya taatan maatii naa tayaa. Har'allee waan ilkaan dhukkubuuf nu qarqaara, hamma tokko nurraa cabsuu danda'u, marsaa lammaffaa qabadhee isinii dhufee jira. Asii kan argitan soogidda, soogidda jiraa jechaadha, kan hin daakkamini. Inni daakkame sun namoonni tokko tokko keemikaala qaba jedha. Itti fayyadaminaa isiniin jedha, ilkaaniif gaarii miti, isuma kana fayyadama. Inni kun ammoo qurunfudii daakkama jechaadha, maashiniidhaan daakee jira. Inni kun loomiidha. Asitti ammoo Koolgeetii isuma kaleessa isinitti agarsiise jechaadha. Hedduu bareedaadha. Namni waan tokko ilaaltee nama dhiisuu osoo hin taane fayyadamee ilaali. Wallaahi ilkaan nama dhukkubu hamma takka nama jijjiirama fida jechaadha. Hamma takka sitti fura. Haga mana yaalaalatti ilkaan san sirreeffattuuf dhukkubbii duraa sanirraa sitti fura, hin qulqulleessallee. Namni hundinuu ni beektanii, soogidda biyyatti illee itti fayyadaman yeroo ilkaan nama dhukkube. Loomii ammoo namni hin beekne hin jiru, ilkaaniif gaariidha, ni qulqulleessitillee. Inni biraa ammoo qurunfudiidha jecha. Qurunfudii waan ilkaaniif fayyadaman hunda keessaayyuu daftee nurraa dhukkuba sanii qabbaneessuudhaaf gaheen isii guddaadha. Soogiddi akkasumatti hin baay'isne, soogidda waanuma xiqqootti godha. Inni sadaf biraa ammoo loomiidha. Loomii bishaan isii bicha barbaachisa. Bishaan isii ni cuunfinaa jecha keessa. Loomiin asidii waan ta'eef isin guba, hin baay'isinaa. Nama nuus ruubaallee miti, waanuma xiqqoo jecha. Kunan nagaya ofuma qofaa waan itti fayyadamuu barbaadu xiqqeessanii itti godhannaa jecha. Egaa akkana qopheeffanne kana achi booda Koolgeetti itti goonaa jecha. Itti fayyadamaa laalaa, wallaa hedduu bareedaadha. Hedduu ilkaan nama dhukkubuu fi hedduu nama qarqaara. Dhukkubbii isaa san sirriitti namarraa amma tokko jijjiirama namaaf kenna. Gamana yaalaa ilkaan keenya sirreeffannuu fi sirriitti nu qarqaaraa jecha. Achi booda Koolgeetti itti goona. Kuna waanuma xiqqoo, waanuma ammaatti godhaani. Achi booda maaksii goonaa jecha. Kun walitti maksii godhee walitti fidee jira. Buna fakkaata yeroo akkana ilaaltani. Wallaahi hedduu ofitti ilkaan keenya farshaadhaan ofirraa dhindhee kaane, akkasumatti isa kanallee maankaa kana waan hagana kanallee haa ta'u, ruubii maankaallee haa ta'u, afaan keenyatti naqanne, inni nu ilkaan kan erga erga sirriitti erga si qabata waan ta'eef, hamma daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 afaan qabannee teenya jecha. Hin lulluuqannu, gadi hin tuufnu, hancufaanis ofirraa hin dhinnu jechaadha. Afaan keenya keessa lulluuqannee hamma daqiiqaa 3 dura farshaa ilkaaniitiin sirriitti ni dhixxan jechaadha. Erga dhixxanii geessitanii booda afaan lulluuqattanii irraa baatanii, lammata immoo isa kana farsha maammaletti nuusa maankaa ta'e hammuma ta'e fiddee ilkaan kan keetitti akka nama ilkaanitti ruguu goota. Achi booda hin lulluuqattu. Hanga 2 sa'a, 2 sa'a, daqiiqaa 2, daqiiqaa 3 afaanumatti qabattee teessaa jecha. Bishaan ofitti nattu, yoo bishaan ofitti natte sirraa bade waan ta'eef, torbee keessa yeroo 2 fayyadama. Nama hundaallee ta'uu baatu, nama sirriitti ilkaan hin dhukkubne, keessattuu nama reefuu ilkaan dhukkubuuf ta'u, kan ilkaan xiqqoo yoo bishaan qorraa dhuddussinin si jedhu, yaani si diilallaa'u. Inni biraa immoo namoota yeroo timira nyaatan, fakkeenya biyya arabaa kana timirri baay'ee waan jiruuf, namoota timira nyaatan faa, yeroo isaan timira nyaatani sirriitti ilkaan diilallaa jechaadha. Namoonni akkasii sunni, namoonni ilkaan keessan dhukkubbii ilkaanii sirriitti hin jabaatin, sirriitti humna hin godhatin, kana yoo fayyadamta ilkaan isin dhiisuu danda'a jecha. Akkasiiti hiriyoota koo, fayyadamaa. Waan beennurraa wal barsiifnaa. Anillee waan ofii kiyyaatti fayyadamee arge, waanuma ofii kiyyaa yaalee fayyadame isin agarsiise malee waan biraatii miti. Lammata immoo wantoota mana keessatti argamu kun keemikaala waan hin qabneef, namni kamiyyuu yoo yaale Isa waan hin miineef fayyadamaa isinin jedha. Amma sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa naa turaa isinin jedha. Ilkaan isin hin dhukkubin garuu dhaamsi kiyya. Ilkaan isin hin dhukkubin wanti kamiyyuu nama dhukkubuun gaarii miti garuu ammoo ilkaan isin hin dhukkubin isinin jedha nagayatti.